kan kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiina dirreedhaan warraa sagantaa dabalu kan hordofaadhaa jirtanii turtiin teessan amma dhuma sagantaa keenyaa dhufaa naa taatu jenna har'aan tana sagantaa teenya tan gama keessanii hin geenyu irratti egaa keessummaa tokko qabanii dhiyaanis jira. Keessummaan kun barreessuudhaan kan beekamu keessattuu afaan Ingiliffaa, afaan Oromootii fi afaan Amaariffaadhaatiin barreessa. Irra guddaa immoo kitaabotan maxxanse keessaa afaan Amaariffaadhaatiin kan barreesse. Isa wajjin turtii goonaa dargaggoo Afandii Muxxaqii Jaama isa wajjin turraa turtii gaarii. As deebineet jirra dargaggoon Afandii Muxxaqii gaarraan tana keessummaa keenya tanaafuu isa wajjin turra Afandii baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eeggan. Waamicha keenya kabajjee asitti argamu keetiif maqaa daawwattoota keenyaatiin guddisee itti galatoomfadha. Meegaati kitaabotan barreessuudhaan akkasumas waa'ee magaalaa uummata Harariitii fi magaalaa Harii barreessuudhaan waa'ee magaalaa Dirreedhaawaatii fi naannoo Oromiyaa takka takka barreessuudhaan kan beekamtu gara biraatiin immoo feesbuukii irratti hojiilee garaa garaa maxxansuudhaanis ni beekamta. Mee Afandiin eessa dhalatee guddate? Ani akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara ji'a Eepriil jechuun ji'a eebila guyyaa lamaa bara 1970 dhaladhee magaalaa Gilamsoo achumatti hin guddadhe. Haga high school gahuu jechuun sadarkaa lammaffaadha. Gilamsootti hin baradhe san booda yuunivarsiitii Finfinnee seeneeti. Bara 1992 economics in graduate godhe. Gabaabaatti kana jechuudha. Economics baratte? Eeyyuu. Egaa barnoota booda mee maal irratti bobbaate hojiin maal hojjechaa turte? Hojii adda addaati. Hojii waajjira garaagaraa keessan ture tokko lamaa miti. Like biiroo fayyaa Oromiyaa. Itoophiyaan Customs Authority jechuun gumruk jedhan kana isa keessas tokko immoo Addis Ababa Chamber of Commerce jechuun mana waldaa daldalaa mana marii daldaltoota Finfinneedha. San booda immoo United Nations Volunteer Group achiin kan hojjedhee kabiroos gargar inni jira. Bakka baay'ee hojjette jechuudha. Garuu hogbarruu mee haa deebinu? Ikonoomiksii baratte garuu hojiin irratti babbaate yeroo ammaa tanaa hogbarruudha. Ikonoomiksii fi hogbarruun akkamitti hojii deema? Kun ikonoomiksiidhaan miti hojiin kun waanuma ijoollummaarraa keessa ture ammaa miti kaaf ijoolleetiin barreessu jalqabe. Yaa fedhii intarastii waan hin qabu jechan barreessaa ture irraan fagaanne haga irraa ittiin jira barnootaa hin argamne jechuudha. Maddumaan hin oofaa ture haga ammaa irra hin jira dhaabus hin danda'amu waan takka itti waan itti seente. Hin dhaabeettis waan danda'amu keessaa iyya. Mee eega kan jette egaa haala akkamiin gara hogbarruu seente? Hogbarruu seenuudhaaf kaka'umsa eenyutu siif ta'e? Fakkeenya hojii siif ta'e haala akkamiin gabaan kan seenu akka dandeessan itti himu? Nam tokko jettee waa maqaa dha'uun danda'amu gaafa ijoollummaa kiyyasani. Reediyoo Harar tokko jira sagantaa bareedaa dabarsa ture. Reediyoo Harar guyyaa ladaa. Like miliyoon lammaa fa'a Abdullahi Haji Aadam Rabbiraa mataa godhuuf. Alfee Abdullahaab. Badri Muusaa miliyoon ayyala. Sagantaa bareedaa dabarsaa turan gaafa jilbataa jechuun guyyaa ladaa. Sa'a jahaa fi haga sa'a torba. Foloori hedduu qaba nama baay'ee. Nama wanniidha nama almost haga Somaaliyaatii fi haga Yemen hunda dhaggeeffama reediyoon sun haga Galamsoo achi ol haga Awaashitti. Hordoftoota hedduu qaba saniifan waanta akka takka barreessuu jalqabe gaafa ijoollummaa kiyya jechuun nama tokko dha tokko dha lamaan akkasii. Hirmaachi ture jechatti waa erguudhaan? Hirmaadhaan ture. Maal fa'aa maaliin ergu turte walaloo moo? Waan adda addaati waan amma takka lama jee yaadadhu miti takka isaas jedhawu akka jookiiti fakkeenya. Naalasi fakkaatu jookii tokko jiree haa wanniidha. Barsiisaatu mana seenee mana kutaa daree jedhanii isaan seeneeti suuraa kaasaa jeena baaburoonni gubbaa deema.
hadiida gubbaate mucaan baaburaa wajji kasuu dandeenye hadiida qofa kaaseetti fide tana jeeti qaaxiraa qaba barsiisaan xiqqoo shalabjee xarabeessaa gubbaa sanbuuta mucaan baaburaa qofatti fideeti hay wanni hadiida qofa kaasee fide hay baaburri oo eessa jira innan hoggaa tiraftu san kutee je aani kana shaashaaleetiin jechuun fooyyeseetiin duraa jira wanno kun wanni godhe maali barsiisichi re'eetti yoonni nyaattu citaa nyaattu barreessaa wanni fuuraadhaan fakkiin kaasaa fidaa je'een re'ee qofa kaasee mucaan fide mee citaa yoo jennaan hoggaa tiraftu san nyaattee fixxee re'eettiin bololtuudha. Akkasitti waan sanna fakkaata kan dura qabata reediyoo Hararitti dabarse. Tanaaf qophii bashannan irratti waan akkanaa ergaa turte jechuudha. Eegana booda egaa kitaabotatti gara barreessuu seentee jirta. Afandii hojii ati hojjechaadhaa jirturraa Harargee kan jiru maxxansee jirta. Kitaabni kun enerjii fi yeroo dheertuu kan sirraa fuudheetu ta'uudhaan hubadhe asirraa yoo dubbisu hedduu haala ajaa'ibaa ta'een kan barreessite. Mee kitaaba kana barreessuuf hangamta akka yeroo sirraa fuudhe haala akkamiin kan barreessite? Okey, bara wanni dha bara 2001 jalqaba gubbaa hoggaa United Nations naannoo Hararii kanatti hojiidhaaf ramadamu. Yaadoon ani waa'ee uummata Harariiti magaalaa Harar mataa keessa qabuu fi kan inni zaahiraan arge waan gargaraan ta'e jechuudha. Wanni kun haalaan impireesina godhe haalaan hawwi addana keessa fide waan haharaa an achitti argu kanarra maaliif namootaaf hin barreessine jedheetiin waan guyyarraa dhagoo fi guyyarraa argu achi magaalaa Harar keessatti. Gaazexaa Addis Ababaa Asfaa gubbaatti barreessuu jalqabee jechuudha. Isaan booda namni hawwu intarastiin namaa jechuun fedhiinaan namaa waan heddummaatee jecha gama kitaaba barreessuutti sanuma wajjin jalqaba uummata Harariiti. Bal'isee akka piroojektii godhe wanni uummata Oromoo Harargeedha. Sanarrattis barreessuu waa jalqabee jechuudha. San kaa'uun beezii naa ta'e. Kitaaba kana barreessuudhaaf akkuma ateetti waggaa lamaa waggaa sadii fixe. Waggaa sadii fixe riisarchii piraayimarii guddiif barbaada waan nuti maali saayinsiin isaatis akkas rikaayirmentiin isaa wanni isaa ulaagaan isaa akka riisarchii gaggeessuu qabdaa waan jedhuuf jecha piraayimarii riisarchii akka piraayimarii daataa irratti guddeessa hundaa'eetiin akkasitti guyyaa waggaa. Amata lama guutuu qorannoodha qoradhee san booda firii qorannoo sanarratti argamirraan hundaa'ee akkasii barreeffame jechuudha. Achi keessatti jecha garaagaraatu jira. Jecha hawaasa keessatti laafuma akka ilaalamutu jira kan baay'ee eegte kan akka faras magaalaa fa'aa waan akkana akkana jechuudha. Faras jechuun afaan Hararitti farda jechuudha. Farda jechuudha. Faras magaalaa amma sunuun waan nama ajaa'ibu miti. Afaan Oromoo tokkoo fi afaan wanniidha afaan Amaaraa tokko waliin qindaa'ee akkamiin faras magaalaa kana. Yeroo dheeraadha. Na dhibaa ture maali dubbiin tun wanni kana hoggaa achi deemee hubadhu faras magaalaa magaalaan nuufis magaalaadha Harariinis magaalaa ittiin bakka gabayaati faras immoo afaan isaaniitti farda faras magaalaadha afaan amaariffaa hoggaa ta'e silaa faras gabayaa jedhama malee faras magaalaa hin jedhu ni afaan Harariiti faras magaalaa achitti faras magaalaan sun duratti magaalaa fardaa turte dhugumattu boodarra hoggaa makiinaan magaalaa Adiree biyyoo dhufu jalqabdu. Bakkuma farda itti gurguran san akka wanniidha akka manna haree amma jedhan kana itti fayyadamuu jalqaban. Maqaan jijjiiramne faras magaalaa. Faras magaalaa jechuun jalqaban. San booda makiinaan magaalota Harargee biroo hunda hoggaa seentu maquma faras magaalaa saniitiin. Manna haraan kunis Galamsootis Hacirootis faras magaalaa jechuun jalqabee. Mee waa'ee Jagolaas kan kaasee jira. Maqaan kun haala adda addaatiin kan beekamu kan Jagola Juujjira kan Jugul Juujjira jechi isaa kan sirrii qabu. Jechi egaa uummata Hajaaree fi kan haga ammaa ittiin beekamu waan Harrii ta'ee fi Jugal jedhaniin isaan
Jugal. Jugal jechun fortress akka jana ka wannin mali afan farajit fortress janin. Akka wanniti. Akka wan gachana chu. Wannira balarra takamulu larra. Jo fattisu faida qab. Wan tfayda min jechu da. Akka si jugal janin san. Nat jugala yinani mef. Afan somali jugal. Amar afan amari fatima jugal janin. Sani ma khasid ibu jugal lu khuni wan inte. Hula shanka ba. Hula shananu afan shanin akka daddiyam. Hula shanka ba wan jugal tichi. Afan romotin ad. Wan hulan makan tiyam. Somali fari. Somali fa afan amhara. Sani hundi ni maka ifdan de khana ni fitir. Fakenya ma shawabr. Halan afan amaratin jamusun. Afan araritin. اسماء الدين بري جان عفان عربات يرى خطب باب النصر جان اورمون مو خره مر سجدت عدد انا هو مكاغلي غرغره كبيتو ده توليغا افندي ابسا بلانو كودا دجرتا هارر رامو بو سيباسو هندي كده دري داو سيبدا ايا دري داو انجرسيتو ده غرا كتاب كان ادفنيتو نمت فنان نمت قشتي دري داو كنجو كتاب نكون كايستو سينالي مغالا دري داو بايتو جرا بابرو جنو قبستيتو ده مي واي كان رتياسو نوغا درا واي بابور رتيو واسو نغاري دا قرومين دري داو تي في بابوري ولت دفنجا قاو مي كان كم يبسيتات بدر داو اچونو سبب بابور سني دابت بابور هوغا اچي جابوترا gafin finnida talagani akit tibarbad mashla adreedan adreed feeti sambod adreed ragafin finneti harar hoggalalen injineero ta fransay jare intawjan gar hun kat olo khatu dami khara khara fallana tilkat khunwarin dan dahmef khalman ofna janiti first phase ni sa hagawni dab taga am bakala gar janinta trade office achi dabate terminal sa guddas bakasan ijare ka uno adipo nit fayda maka store hogga bakasan ijare me first phase dabatu gandisu baburu haga achi tiyero era daf achi fi jabuti jiddu ofatre olin dabare chud sani fecha bakasaniti manutin tokko tokko akka mana daldala ka service daldala kan ka dukana ka mana nyata wana kasakashi dadabu sujal qabe wana kama gala umti amata sadi mama yakaboda magalan adda bakasanibate numatu adare biyo tin dorgumti amata kudan boda mo completely numatu magal madugo gudota te adare doan duftechu tanamma babura magala baburan dalatin dugade aktihat khafti way babura khasuga baburo jigonto tagaragara khaetu jira maqa babura khagaragara sujira keisatto hatule babura rajira barrot berre segeza hatule babura kanibshite baye wanama tole takame way hatule sayna hatun tuno na dadda fiite hatun suni inqafal tuyro heddu malqa hudun qafal indimti ka خيسافو انسان كلام فدن بابور فالتو جان يمكن في اينايتو اتشي شفترانو ني جان يمكن نجيرو تشرا شفترانا قبا كبرو تيم اتشي وان نجيرو فسانين هالان دي منك وني ده جلا في غبا في مالي حرفا يعني وغا هورتو في غبوت حرفا يوم بيني نيمتا بلا بابوراتي سينيا تبابوري حرفا من بيني ونجو لا اتوني سوني اتو ونرا ادتو نورمالتا مقاله هوريتا كامو مقاله بيراتنا ثبتي يعني ثبتي يعني ثبتي وصلني اي ثبتي سنرا ادتهم بابوراتني يالا سوق اداتي اكاتيتي افان تفاجا دمنس هوغاوا قرشس لكاوان كارو مالتكوني بيجا ديناري ديناري اي itu tak karshi tak kasi karshi da mal janza bala tak janinsa bona mi chu yu yan sa me tin wonni ja jan ama
baadiyaa dhufe takka hannaaf namaani mijjeewa jechuu barbaada. Abuuyyaan isaa kuni fooqee isheen wayii fooqee gubaa jechuun kiisa olii kana kiisaas olii kana fooqee jaaniin kanan qastee akkatti qastiidhaan akka miidha haqasaa guurta qastee gubaa takka qastee seeni jechaa ture. Egaa xiqquman deeme ani gaafa ijoollummaa hayyaa hagasumatti hin baradhe jechuudha. Meegaa waa'ee diree dhawaa yoo kaas ta'e diree dhawaa wajjin sirbaatu beekama magaalota Itoophiyaa keessaa sirboonni gargaarii kan wadde hin diree dhawaadhaafi diree dhawaa yoo jamtu immoo sirba tokko wajjin yaadatamti namishii sawaa kajuu mee waa'ee sanii deemee. Diree dhawaa wanni addaa magaalaa hedduudhaan namoota hedduuf sirbeef magaalota Itoophiyaa keessa jirtu keessa haga magaalaa dirreedhaa wani sirbame kan sirbameef kajirunatti hin fakkaatu. Maaliif haguma afaan Amaaraatiin haalan sirbamuuf daran afaan Oromootiin sirbamaaf jechuudha. Lamaan hoggaa walitti dammarte walitti dabalte isaa eessa dhufe isan keessa kanama ajaa'ibu waan sirbameef qofa nimshiisa waa kajiru san qofa sun hundi dirreedhaa sun haalan nama ajaa'ibu. Nimshi sawaa jedhee diree dhawaa kan jenne hin jiru. Nimshi sawaa biroon dhageenya takkaan. Maaliif kan isaan namshi sawaa? Haa deemnu jechuudha. Haa deemnu sawaa ta'an. Sawaa sawaa jechuun qindiidha. Wal maddii qindii taane takka walqixa jechuudha laafa afaan Arabaati. Sawaa sawaa jechuun walqixa. Akka amma kubbaa taphatanii ukkul waxxaa. Walqixa ba'an yoo jechuu barbaada. Sawaa sawaa jedha. Afaan Arabaa akkasii silaahi oggaa haa deemnu immoo shimshi sawaatti dhufe wal maddii haa deemnu tokkoof tokko taane akka jedhan kan waliin bareenne waliin miidhagne wal bira haa deemnu akka jedhan sanis. Hundi garuu waan nama ajaa'ibu magaalaa diree dhawaa ta'uu kana Amaariffaam jettu nimshi sawaa maal jedha bilisaan sun eenyu qamarra. Qamaris ni jedhee. Namshii sawaa yaa bareedduu akkas jaa. Yaa bareedduu dirree dhawaa. Akkas jaa kaayyoo Alii Birraan. Geessa walle gayyana bilhawaa sawaa jaa inni. Innis akkas jaa. Namshii sanuma oofi innis waa ganduma sawaa sawaa san jira. Sawaa sawaa mee keessattuu seenaatti barreessite keessa seenaa afran qalloo kan barreessite jira. Abubakar Muusaatiif Alii Birraa wajjin ol kaafte. Abubakar Muusaa seenaa baay'ee seenaa guddoo hojjetus seenaan isaa dhokattee turte. Kanaafuu ati immoo seenaa isaa san baastee jirta. Maalirraa kaateeti kan kana baaste haala kamiinoo kan waan kana baasuu dandeesse meenatti. Abubakar akkuma jettetti hundeessaa hawwisoo saniitu hundeessaa hawwisoo afran qalloo isaa fi namoota. Lameen tokko jira garuu isa fi gara heedin isaa kanuu waan san taasisee bu'uura qabsiisee bakkaan ga'e. Waanti nama mararu waa nama waa hedduu dalaguu danda'u ture. Umrii isaa malee waggaa 29tti qarqamta jechuudha adaree biyyootti biyyaanitti guyyuma bal'aa ajjeesanii gargaarama asriidhaa kana. Abbaa kanaa dhahee hin beekamnu dhiin isaa akkumatti. Dhangalaafamee hafe jechuudha. Santu nama mararree san booda wanni san daran nama wanni jiru nama baay'ee sirba isaa sirbaa ture nama hedduu sirba. Yaa maqaan dhayan hedduun yoo Alii Birraa taate malee Alii Birraan yeroo hedduu gaa intarviiw ta'e isa maqaa odoon dhayin hin hafu. Filosofaraa bari inni nama laafu miti isaa fi Ibrahim Haaji Alii haalaan faarsan. Kabiroo immoo hedduu wanni hin jaan. Maqumaa Abubakar irra dabraan sanaatu nama mararraa nama. Akkatti wareegame afaan isaa guddisuudhaaf afaan isaa fi aadaa isaatiif jedhee zabana hamaa san zabana dargiidhaa ibadaa san nama akkasitti galaafame itti calja'uun qabnu jechuudhaan jalqaba biloogiin qaba intarneet gubbaatti biloogiidhaan katabina fakkaata san boodan bal'ise jechuudha waan namoota isaa wajjin turanii fi waa isaa qajeelee biyya odeeffadhee iyyaafadhee keessa deeme. Ragaaleen walii guuradhe irratti hundaa'ee barreesse jechuudha. Kuni hin madaalu jechuun dalagaa Abubakar dalagee waan takka hin madaalu walitti hin dhufu nama kitaaba tokkoo miti kitaaba 20 barreeffamuu danda'uuf Abubakar Muusaa jechuudha. Waan takka hin madaalu waanuma hin danda'u godha jeeti malee. Waan gaariidha.
calja curra, wan tikatul lewa berisun garida, wahina mesani senam mas, angkat berisiti wa angkut datuk, tanahu Allah tu tilalamu miti, me wahai Ahmad tak kisah naima, Ahmad tak kisah fi alibirani solat tu lefanya kabane, alibirada fis Ahmad tak kisah yukan hundi, wan isaf gua itu jera. Mee kan aku na nanti ati nis adirakai tu mohon. Ba boleh sabah iya teh. Amat tak iu kan iya. Wan ni bete. Gafasani aku. Walda macam atuh lama kena sesuatu remi teh. Gafasan aku walda nasuni sosoin sisa kamu. Kemarati jenal tadi sabru belum suci dame. Tadi sahib amat tak iu. Acitti ummata wani jecha dammak sa turani turarra wani nitti dufi enyu elamu qiltu elamu dufi saditaaniti acim booda qabso hidannu hunda jalqabani lolat rotti September 5 1974 wareegama lamaanu elamu fiyamat taqini ali birra waje kattiltu fani duratti walni digaafu manni tu gaafu ma Odo sausin dalam kami dulu agak Frank Carlosani sahib alida, apa tak ini? Sahib agak dulu ada fe isabar badu mule, istet guru agak alim adzaba galibudas, awalnya tulub buda, isanuni je omalin tentu sadienu je cuma ali Abu Bakar Musa tuji, Ali Mirra Abu Bakar Musa tuji, apa tak ini? Sahib mana kabani? Sambut agak apa tak ini? Waraga Musani. Hundir, ama kanun hundir. Kamu sah isa. Esanifi, oga ini warigamu Abu Bakar khatibif nafakata. Ya hundir berita Abu Tabajuhan. Abu Bakar berisi Ali Insurbi. Berita midaga. Ya hundir berita. Jadi kamu disuruh sudah. Rufa Bohar City.